Jarjara kana Rabbi isinirraa hambisu abbaa. Jarjara kana akkana si godhaati. Jarjaruma kana Rabbi isinirraa hambisu mee. Dubbiin bikka jirtu jirti bar duraanuu. Nurraa usi talati. Kam dootiisa tun? Hiriyaan ta gaarii, hiriyaan gaarii nama horsiisee karaa nagaa Awwa kayina irraa ol seeni tala eenyutu dubbata amma hasbiin hin hidhaa kayina irraa tala. Sheekh, Akkasiitii mucaa. Bakka jiraatte. Dawaalaas akkasi gootaniifi. Sanuma isinii. Ishiin kaa hanga. Isin bar wooma lama. Harkatumaa fi dhaba harkatumaa jecha butaallee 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 butaallee. Akka nama waan fayyaa qabutti haasa'u. Karaa taane deemnee bikkan taane Asiitti seennee walii saamee. hojii namaas Namni seenneeti. saqraanii fi maraataan dhugaa osoo jiran jireenya. Kamaa laatoo itti mataa nu garagalchite kun akkanuma naan jirti gaa galgaluu guyyuuti. Dalagaa hona roosite. Ayyoon tiyyamma Rabbi siif haa fayyisu sheekh. Rabbi si ayyoon tiyyaa dhuftu. Gurba Akkasii. ti qalboodha. Yoo Rabbi si haa fayyisu ati fi isaa walmaanu. Ati immoo jasaa kee si haa kafalu ammallee hirka taabe. Barka. Itti dhiisaa itti Maraatu, dhiisaa. eh. Akkuma akkanuma itti. Warra sheekaa dhufnaan nama nagaa ibsee taa'attu. Sin beekamu. maraatu. Namu si Eessa na beekamu. beekta? Eh? Sheekha. Itti dhiisi. Duraanuu isinii barbaade. Ajaa'iba. Kan nama waan fayyaa qabutti haasofsiisanii. Jimaa bareedaa, jimaa bareedaa, jimaa bareedaa naa fidaati. Laal, Atiis kaa Rabbi nuti nagaa si warri haa qamawu jazbaa nuun Isii kana jaa. ajaa'ib taasaa. Warri qamaan immoo. Dhiisi yaattooyini. Nuti warri qamawu jazbaa nuun jettanii isin warri qamaan eemee maal fiddanii. Talluraa usiin si jeet sakka birootti talti. Wallaahi kaa hasbiin isiidhaa beekamummaa. Fidi haadha san boo. Lakki lakki. Fidi haadha san. Lakki sheekh. Awus kaa nurraa duuba. Rabbi si haa fayyisu waa'ee maqbuuni amini jabeessa ijoollee. Nurraa awus amiinii si nu himaa miti. Teetii fi fuu amiinii barbaadda. Kam Rabbi si haa fayyisu atis. Du'aa musii. Du'aa godhaa. Du'aa Rabbi sirraa haa kaasu. Hai, eessa na beetiin? Kan nurraa darsaa warri sochooche. Ajaa'iba Rabbi. Deema si darsaa warri sochooche. Akkasi kaa booyi. Atii kana maal kana si arabsi? Beeku nami nami akkanuma nami nami akkanuma keessa galti. Keessa galti barbaadda. Gurbaa keenya. Waan bartaa naa kaa iyyee qabe. Tanaan Maal rakkoon qabu maal Maraatu gadii sirra laalinti. Yaa warra laalin. Jiraadhaa jiraadhaa jiraadhaa. Irra laalin irra laalin. Taa'imee bobumaa. Konkolaataan lubbuu laga bu'e laal akkasitti deemeeti. Naman taane hunda guuree kararraa meesa. Sirrilaala meelulaali hamtuun jirtu. Abshir abshir. Gurbaa. Sirrilaala meelulaali hamtuun jirtu. Ittal. Gadi fagoo. Sheekha nurraa ol naqi. Watan akka wata dubbisayyuusa. Dhiisi yaa sheekha. Nurraa dhaabbadhu. Samaa mataa nu garagalchiti duuba. Nurraa awus kaa duuba. Yaa sheekha dhiisi wahiin fuula irra. Sirrilaala meelulaali hamaa namaa gadi buusi hawaali. Sirrilaala meelulaali. Okkam dootii taltii nurraa. Dhadheessi dhadheessi. Sheekha dhadheessi. Sheekummaa dhoortii turre kai. Sheekha yeroo biraa waan akkanaa ni haasofti. Akkanuma gisee namni dhufa isiin. Akkanuma yeruma hundaa. Firuma akkanuma haasofti. Sirrilaala meelulaali nama badaa gadi fageessi. Jira dawaa siitii ilaaleetiin godhaa fi bara. Sirrilaala meelulaali. Bara maraatuudha. Gurbaa Yaada nama neetu qabduuti. Maraatarra laalan. Sirrilaala meelulaali nama badaa gadi fageessi hawaali. Sirrilaala nageetti nageetti. Sheekha du'aa nu jabaadhu. Rabbi Siif haa fayyisu. isiis Rabbi haa fayyisu. Anaas Rabbi haa fayyisu. Atiis nagayaan si haa deebisu gaafa kasaa dhuftetti. Wallaahi. Nama hedduu miidhamee fakkaatti. Homaa ni fayya mucaani. Ni fayya mucaani. Jaboo haasofti. Amma akkami? Eenyu siin jaa maqaan kee? Maqaa kiyya? Maqaa kiyya. Eenyu siin jaa? Bas. Abbaasi. Anis Abdullaa Raabiin naan jaani. Anaa ifirraa himaaf. Akkasi gaa ol barre gaa ol barre. Jarjaruma san dhiiseet. Olis si haa dhaabuuti hayma haa galcha amma mucaa. Haa galcha. Yoo akka waa jajjeenatti deebiftan. Ayyee Yoo Rabbi jedhee as deebiftan. Sheekha kiyya bilaash waan deemu jira. Maal? Oo Rabbii jeetiin wallaan. Ani umaa sirraan barbaadu. Akkasii miti sheekha. Yoo attakkaa ujuraa namarraa fuudhu. Sheekha anaa si kan. Ani rabbumaa jeetiin wallaan. Dhugaasaati dhugaasaati dhugaasaati. Rabbumaa jeetiin wallaan. Sheekha kana. Akkasiiti. Aboo maaliif dadartasa? Akkanuma fuudhii siin barbaadaa jiru. Quxurii teetii fi teessoo tee naa barreessi. Siin barbaadame. Ana hoo? Akkanatti bilaashitti adda waan deemnu. Hayi naan jee. Akka rabbumaa jeetiin wallaan. Barreessii naa kan. Ay karam Bilbila beektaa? Yookaan koo bilbiluma. Maqaan kiyya Sheekh Abdallaa Raabiin Naajjaan boo. Haa sheekha. Sheekh Abdallaa Raabiin Naajjaan. Nambara. Lakkoofsi kiyya. 09 09 jettee. Haa egaa 28. 28. Eegaa mee hafin yaadadhaati. Allahumma salli ala Muhammad. 68 32tti aan sigaame akka sigaa'e. Isin na dura deemaa laatu isin qaqqabaati jenneetuma laga gabaa dhaqnee akkasitti warri dhaabbileetis gaafa duraa aannan nu bitani. Akkasitti isaa koo irraa illee kaanetuma jaarsoon laga xinnee gafra dhaqnallee gafra dhaqna amma warri sootii isaa isa warra qabu. Tasgabbaa'ee ansi malee nama asii akkaan hin qabne ni beektaami. Ati utubaa naa taate ani utubaa siin tahee yoo wal cinaa hin dhaabbanne maaliif wanta jettan? Akkasiiti jabaachuu qabda wal cimsinee cimuu qabna si galee akkasiiti. Amma akkamii maalii si dhaga'ama maali fayyaa keetirraa waan si dhageessisu ni jira? Amma fayyaa kiyyarraa alhamdulillah obboleessa kiyya Maahir wallaahi waa hedduun na dhaga'ame jira hedduu gammachuu takka. Tasgabbaa'uu qabda. Yeroon tun yeroo ati faaya ejjiba jirtu ati if cinquun qabdu anaa si cinaa jira waan naan jette hunda si godhamu sin goone. Eenyuuf jettee cinqabda an takkichi kee obboleessi kee niin siif hin jira atis naa jirta ati utubaa naa taatee anis utubaa sii tahee akkasitti wal jabeessaa jiraachuu qabna. An sii je'eetii gidee galgalaa guyyaa ciisa sii dhabee eenyuufi takkicha ati obboleessa kiyyaaf je'ee malee tanaafuu tasgabbooytee na cinaa dhaabbattee yaada wal gargaaraa bikka guddaa keenyaan akkasii waan biraa maalii sitti hin waan isirraa hir'ise ni jira. Hin jiru Maahir. Fedhii kee hunda na gaafatte sii guute maaliif if cinqita eenyu jettee if cinqita? Maahir sana sun ta'in anaatu dila kana hunda keessaaf naqee anaa balleesse. Humaa karaa oliirraa rabbi waan rabbi jee malee hin ta'u. Fayyaan rabbi bira jirti. Ati jaalatteetii miti kasi dhukkube. Rabbi biraa si dhufe humaa. Sana sun ta'in. Abshir humaa. Hai. Maallaqni ta'e hanga amma sa'aatii laffaatee maallaqa hanga amma asinitti gadi ergitee. Maali maallaqni maali? Maallaqni maal qoshaashaa bara maallaqni hai. Maali si yaachisa? Waan hin silaa gammachuudhaan si simadhu. Jaalatteetii miti. Maraatummaadhaan kun jaalatteetii si simadhe. Kun jaalatteetii miti yaa obboleessa na dhaga. Kun jaalatteetii miti. Olirraa waan rabbi si fide taqabbaluu qabna. Akkam jetta? Kana waan ati wanta jechuu miti abshir humaa sodaatiin. Fayyitee an fayyaa keetiin barbaadu waan hundarra humaa rakkoon qabu. Abshir naa jee. Maali? Sana sun ta'in dukkaana banee isin geessan anaa fi shaageen maallaqa nuti ergitee san itti taphannee akka malee goone. Maal? Hai. Kaayyoon kee kanaa himti hundi kijiba. Banee naan hin jenne. Anaaf shaagii. Shaagii. Mala baasnee bakka. Mala maali? Dukkaana maallaqaati itti nu ergite hundatti nyaannee dirqamaanee. Akkamitti? Akkasitti bal'aa. Kaayyoon kee kana waa meeqa naan jettee akkana jechuu qabda. Sana sun ta'e obboleessa. Ati anatti taphattaa? Si taphachuufi miti Maahir. Maali kun hundi maaliin dhaga'u jira maal naa himu jirta? Hayi. Akaayyoo teetiif jecha waan meeqa dhabbii akkaan hin dhufe dalagaa jetta waan meeqa bultii dhiisee akkaan dhufe siin himne. Akkamitti akkana naa jetta? Sana sun ta'e Maahir balleessitee jira. Hayi. Balleessitee jira. Kun hundi wanni godhame kijiba jechuudha. Fayyaa keetitti moo? Kaayyoo kiyya akkana kana jettee waan meeqa sii himee iyyaadii maal jees cina maali akka hundi waan hin dhaga'u jiru maali dhugaadha. Hayi maali? Dila kana hundaa dhufe jee hin yaadne. Akkamitti hangaaniin harrifadhe ni beekta. Ilmi namaa akkamitti qalbii na cabsita. Bakka jaatana ta'ee shaagii gizeeniin mala dhayuu jeenii gizeen mala gaafadhu bakka haala maraatummaa keessa na naqee sittillee itti hubachiisee waan dila kana hunda keessa seenu. Hedduu Waan hedduu sida gammachuu. Hedduu qalbii na cabsite, hedduu qalbii na cabsite, hedduu akkana akkamitti mee akkamitti kana na goota? Obboleessa kee. Obboleessa jira. Maahir. Maahir. Tasgabbaayi. Ah wayyaa. Shaageetu dila kana hunda keessa na naqee. Wayne akkamii way akkamii. Maahir. Maali kun hundi maaliin dhaga'u jira yaa Rabbi manaa kanaan jee yaa Rabbi. Waqtii meeqa kanii si wajji haasawee. Yeroon tun hundi nu dabarti Maahir. Balleessiitiin jira. Dabaruutii miti kana cinquta dabaruutii. Maahir. Targaa. Way. Tasgabbaayi Maahir. Uffa. Way shaagee. Maali? Osoo hin beekin. Hangisuma duraatu gizee maraatuun akkasitti ifiin haasoytu sani mataa kiyya keessa dhufuutu shirshir jedhuu ture. Namni fuulli isaa jijjiiramaa hattuudha. Ayyaanni kan Rabbi beeku gaa'ii. Rabbi beeku gurbaani. Rabbi beeku shee. Bilaashii miti yaa sheekaa jeen maraatuun ture. Waan haasoytu qabdii wahii keessa jiraan jeen. Maahir tasgabbaayi. Yaadni kiyya waa jiba. Akka akkana achi taatuuf himti kan siif himu. Maraattuus ta'e safraaninis ta'e bilaashii miti akkasii lallabatan yaa'u. Kan hin dila kana hunda maraatummaa keessa seenee. Akkamitti ana akkamitti kan si na rifachiista ana hangaan si yaaduu fi ati hangana yaaddu hangana. Akkana jee yaadne bara. Akkana jee yaadne Maahir. Abbaan fadhe arraa abbaan fadhe yoo waan akkanaa godhe annatti hin dhagaasu laakiin obboleessa foo maalicha maalicha mii maalicha. Shaageetu dila kana keessa hunda na naqe Maahir targaagii. Maahir tasgabbaahi. Arra inni waan fadhe yoo siin jee waan fadhe yoo siin jee obboleessa keetiitti qalbii. Ati Finfinnee seenee jennaan furmaata dhabnaan gizeen furmaata isaa hojii dha'u Waan inni- bakka amaaraa dhunaan jennaan akka maraataa jechuun akka maraataa fakkeessiiti obboleessa kee yeroo saniif maallaqaa fi maarree jee dukkaana siin gaafatuuti karaa fayyaa keetii fiiga. Fayyaa kee malee waa takka ijaa gurraan qabuuti fayyaa keetii mana hakimaa gizeen hin jee anaatu mana sheekaa geessaanii jaaniiti anaatu itti dubbataa furmaanii akkasiin ni dhufaa jee dila kana hunda isaa. Waan ati goote kana waan tapha ati taphatte kana an bultii tiyya dhiisee dalagaa guyyaa takka miti sa'aa takka hafuun sa'aa takka hafuun hin taane dhiisee dhufe. Maahir. Ni beeyta Ni beeka. waan takka kan siin himne hin qabu. Ni beeka Maahir. Maahir tasgabbaahi Maahir. Shaagii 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 shaagii. Maahir. Shaagiin saahiba keeti. Isaami. Saahiba keessaniimi. Dila kana hunda isaa. Kijibaa kana isaa bar isa dubbachuu jirti sheekaan na dide malee isa dubbachuu turte maraattuunis. Maahir tasgabbaahi. Maahir. Kanaan si biraa qaba. Dila kana hunda ni taha jeetii yaadee miti. Saahibuma kiyya kanaatu dila kana hunda keessa na naqee silaa. An duraanii maraattuudha jettanii akkasi gizee haasoytu mataa kiyya keessa shirshir jedhuu ture. Tasgabbaahi baqa. Bakka deem deem bakka deem. Bakka caalitti naqee dhufa. Deem, please leave me alone, deema deem. Maali jaalladhi maali jaalladhi. Okay. Maaliin jaalama jaartii maaliin jaa. Qaa'iboota kiyya akkasii himee fi maaliin ja'aanni. Laakiin shaagee isaa akkana godhe, obboleessa kiyya diilana godhee bar, hanga qalbii na cabsu, hanga waamni way laffaatii tiyya, way laffaatii tiyya. Aboo, hanga garaa na balbalche kana yoon isan balbalchine, shaagee waan fadhillee ah. Arran jiran isa. Jaayoo. Walli irraa alata saniif isa. Haa ee. Sanumaaf cufan gaa. Haa, abbaa isaa bilbilee ture. Isa biraan dhaqamee, obboleessinis maayiroon wajjin jira, irra waanuma kayiriin taa'u jiranii ta'a. Fayyee jira, sanattuu maaltu naan kee. Maraattuu, dubbii maraattuu sani, isii waa maraattuu miti. Dubbii dhugaa jetti, dubbii dhugaa takka isa takka maraatuma kanaaf akkasitti haasa'uu turte. Waan takka wanni kijibaa hin turre. Hin turre wanni kijibaa, hoggumeeqa hoggumeeqa. Yaa sheekaan jaan dhiisi jedhee isii lola. Dubbiin isii nan raffistus nan olchitus. Maayiroo, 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 maayiroo. Maal? Maal? Maal, obboleessa kee? Maal? Ay, ay, maal? Maal, obboleessa? Us, obboleessa kee, ati maal? Ati obboleessa kee, ati us, us, tole, maal? Us, gataa, gataa. Ati obboleessa kee akkasii na jijjiire. Obboleessa, us. Sababa kun hundinuu sababa keetitti kan hunduu akkana ta'uu danda'e. Obboleessa Ati. Ambar waan hedduu nyaanne, 60,000 fi 70,000. Ay, 60,070 qarshii 6 fi qarshii 7 seete maallaqa safaataati. Hay, maallaqa meeqa kaniitti erge, maal hangas sanuu maal haasofita ammas? Niin beeka guyyaa. Afaan hin qabeettee dubbatta. Guyyaa na bira oolu malee galgalaa na bira oolu bara, obboleessa Abbaas. Ati, sababni kun hundinuu ati. Offii naa godhe waliin Ati. balleesse. Balleesse, offii naa godhe, fuula kamiinis dura offii naa godhe, balleesse. Balleesse, offii naa godhe. Amma akkami kaaya amma? Fuulaan dura dhaqu qabu. Waliin offii naa godhe baay'ee. Baay'ee offii naa godhe. Offii. Bakka dhiifama godhu. Isin malee uumaan qabu ani. Isin malee uumaan qabu. Gaarii hin goone isinis. Gaarii hin goone, dhiifama isinii godhe. Bakka dhiifama isinii godhe. Ulii waan akkanaa gaarii miti. Waan feetan gama feete dhufuu dandeessan. Hidha keessa atis waan feete gama feete. Ati obboleessa keeti. Si malee eenyuun qaba? Wal jabeeffattanii anaan na jabeessitanii na cinaa dhaabbachuu qabdan. Dhiifama isinii godhe, waan akkanaa keessa hulii ammaa booda akka deebitan hin fadhu. Atis waan haraara maal maal gizee boodanii ta'a, kun waan isinirraa hin deemu, waqtii kun waqtii saniiti. Waan kanarraa adabadhaa. Isinis.